Akkam nagaan? Nagaa. Fayyaadha? Fayyaadha. Alhamdulillah. Baga nagaan dhufte. Waliinuu baga nagaan dhufte. Kanaafuu har'a waan sitti godhuu deemu ni beektaami? Osoo hin godhaniin duratti na rifachiisee akkamitti laati hoo? Rifattee jirta. Ati carraa maaltu naa baay'atee yaadda? Inshallah carraa Ameerikaa fa'aa jiraami. Hayyee gaa ijoolleen takka illee nu quban qabdu waan kana Isaan nu quban qabdi. Kanaafuu akkaan yaadatti waan gaarii naa baha waan na gammachiisu waan hedduu na gammachiisu tokko jeeti yaada. Inshallah yaa rabbi waan bareedu nu baase kaa garuu si booyeen harkuu ta'a maali kam jette? An garuu garaan kee hedduu na rifatee jira waan maa akka ta'e hin beeku garuu. Keessi heeyoo qulqulluu ta'e waan bareedu si dhufu waan ta'eef kanaafuu daawwattotaa fi kabajamtoota WF jaalalaa kan isin daawwachaa jirtan WF jaalalaa achumaan Roozaa Tuubillee subscribe like share godhuun hin dagatinaa isin jettee jirti. Ilmaan Oromoo maadaan guddisnee cinaa dhaabbataa isin jaajin dalganii bitti qaataa jira. Okay, achuma warri subscribe like na gootan hundi keessanuu galatooma isii tana bira deettanii akka subscribe like share Roozaa Tuub jettanii jetteetti nimtu saddeetama himattaa jajjabe laa keetumaan dubbachuu jira please dhiifama naayee mushira kun jira kanaafuu amma kaameeraa keenyeeti isaa yaamna kanaafuu akka wattan abdiin lagaa kunillee maali jettanii kan gaafannee aadaa teenya biyyatti kanaa wajjin kanaan fayyadamna garsiisimee waan keessa jiru kana. Wanni keessa jiru kunniin maqaa adda addaa babbarraa'ee waan jiruuf kana akka isaan tokko tokkoon fuunaa wanta nu bahuun beenu carraa keenya makkuruuf deemna akka nu daawwatan abdii isinirraa qabna garuu isaan kana hin beekanii kaameraa keenya isaan yaamna isin hin jenne akkam jettan. Akkasuma kanaafuu gaa waan kana nu wajjin daawwadhaadha. Ani gaa du'aa inaaf godhaan isin jaakka wanni gaariin naa bahu. Anaafis du'aa inaa godha akka kooriiraan irraa qabu guutuu ilmaan Oromoo wanta Musliima ta'eef. Ati koleera gosa taata? Kooriiraan kun jechuun. An garuu koleeraarra jaalalti yoona qabdi irra na rifachiisti. Jaalalti? Jaalalti si qabuun hedduu waan nama miidhu. Jaalala? Ani garuu kooriiraan sodaadha. Koleeraan sodaata? Kanaafuu gaa daawwattoota keenya ani jaalalti yoona qabdi hedduutti kanatti ulfaata kanaafuu jaalala namaa qabu jaalala namaa ammoo naaf haa kan deebi'ee. Dhibee kanaafis sintiraalee dhibee kanaafis du'aayii gochuu rabbiin ilmaan Oromoo irraa qabu rabbiin guutuun Musliimaaf Kiristaana osoo jira yaa rabbi irraa qabu. Achumaan jaalala qabnu hundi isin kannee jirra subscribe like share godhaa isin jaaru. Waan isin jiru fiidiyoon isaanis nagatee kutee amma keessaan hin fudhatu maaltu naa baare jaalala moo Ameerikaa moo maaltu naa baan jaa carraa keenya tolchuu daawwattoota keenya fudhadhaa osoo isaan nagareen fudhadhaa. Ay! Maal godhaa jirtu? Laamu jira bara. Maal godha? Laali kun ta'u. Ilaalin namni hundi yaa dhufu. Eenyuati? Ani Roozaa Tuubii jedhama. Roozaa Tuubiidha? Ati eenyu? Wayi takkaan dhageenyi kama Roozaa Tuubii tan. Ati eenyu? Ani Jeedi Tuubii. Jeedi Tuubii. Wanta haarawaa fidde jechuudha. Jeedi Tuubii. Kalaas wal barnoota gaa. Suuraa isaan hin dhufne haa fudhannu Jeedi Tuubii fi Roozaa Tuubii tokko qofaa tokko. This. Maal aboo? Boom. Hattoota. Maal hojjetaa? Hawaatutti hin jiru bara. Maal? Laalu jirra. Kamisa kunoo? Hai, kana nan beektu? Ati eenyu jedhama? Muktartuu. Tuubii kun eenyu? Naaf hin galle garuu. Akkuma sadii bin siif gala. Daayigii. Abootu kan? Laan fudhata. Laan fudhata. Maal tokko fudhata? Goo. Dis ati laala fiyyaa hin jamin. Muktar Tuubii hin jamin. Ani Ameerikaa waan fudhatu deema waan fudhatu. Ameerikaan xiyyaara booda qabu jiraate kamina fudhatu. Teetillee miti isaallee miti xiyya Ameerikaanii. Awwa xiyya nabaasii gaafa yoomni xaawwan waa dhiisaa bakkitoon xiyya Ameerikaan qabu. Ameerikaan teeti hayyee. Awwan teeti Ameerikaan teessanii miti tattiraam. Bilisummaatti waliin lolina. Na dhageettanii isin gowwaadha. Akkamitti carraa kana bira dhaabatta yaaqii Ameerikaa fudhanii deema keessa. Ani garaan dhugumaan laal. Dhaalaan Dubaay deemta Dubaay. Aan fudhattan. Maaliif? Bookii jaaladha maata. Oo aan fudhattan. Maaliif? Dhiisaa nan tokko kan tume naa yoo akka kun irraa ciremu beektan malee dhiisaa. Hatta duraan darbu jirtan. Darraafi birti deemtee. Darraafi biraan jira. Atoo tami. Kaamilaa tuub nan beeytanii. Kaamilaa tuub? Kaamilaa tuub tanas. Eessa deemta Dubaay? Ameerikaa deemte. Ameerikaa kiyya moo? Fayyaa kiyya Ameerikaa kiyya. Yoo namni hundi Ameerikaa jeessa. Chance
chaansiin kadhumaa Chaansii dhumaati gaafa kun. Itti maadha. Keessan kareefu. Chaansii dhumaa kata. Maaliif akkana jedhu? Ani ni rifadhe. Rifachuu waggaa waan kana keessi beekamu ta'e malee bistaatu. daawwattoota keenya daawwattoota keenya chaansiin kaawwalaa lama deebinee kun kan dhumaati akka nu hordoftan kabajaaf jalanan jalqabi kaa. Yeroo kana keessatti waan akka jedhama hundi isaaniitu maqaa isaanii hin raanfatina. Maqaa yuutuubaa osoo hin ta'in waan carraa isaanii beekan hin raanfatina irraa booda. Koomenti jalatti eeganaa fi beekaaf. Maqaan sun waan nu bahe miti bareedaa akka nu bahe malee maqaa duraan qaba. Arraan booda koomenti jala gisee eegaltan akkas Abbaa jaalladha. qabeenyaa baajaa. Laa daawwattoota keenya Ani garuu duuf deemta kana ni jennan duuf. Ani ni muradhu wallahi akkas naan jitu kana muran nan naan tokko kana na Gamaa qaba. jirtan. Ani garuu naa beekama ta'uu waan jedheef rakkoo qabu beekamti Achi jaalladha wallahi. Alillee Waan si beesan akka jira. waan si beesan dhufanii ilaaluun Kanaafuu daawwattoota keenya ani wanni naamii hundinuu kaboodaatu qaba. Baraan sitti biyyaa akka daawwattoota keenya hin jiranii hin jedhan. Rabbi si haa mitu. ati amma irratti dhuftee moosa Zuwaayii tana haala tamte yoo. irratti dhuftee yaa Amma na fudhatame. mirga eegalu mirga. Yaa'u an laal Reefu kana eegallee nama Uskaan beekaa karaa karaa ilaalaa dubbata. Kanaafuu fudhadhu ayyee akshin. dubbise Ammoo kala kana ittiin Beekaa bitinaa jedhamu waan baay'ee kana caalanii akkam. Ameerika. Koronaa si qabu. Allah yaa rabbi wanti waan nama dhiisu miti. WF jaalala. WF jaalala koronaan hin qabu Datti illee nyaata. jedhamee kana harkate nuti nasiiba keenyaadhaatti itti aanu kuulanii tuubi itti aanu deemti du'aa hin godhan. Kanaafuu isiniif rabbiin qaba isiniin galatoomfadha. Kan tokkummaa. Rabbiin illee galatoomfadha isin caalaa rabbiin galatoomfadha. Rabbiin isin kun carruma dhugaatii beekaa Ni hinaafta ammallee wali gadi hin ba'u isin. Ashiin hinaaftu. Waan ishiin qabu. Kulanituu bilaan maal jaalala Waan carraa. ishiin qabu. Waan ishiin qabu. Dhugatti. Itti argite yaada. Daawwattoota keenya. Hinaaf barra Inni kun daawwattoota keenya inni hunda jalatti hidhatee jira akkana jalaa hiikamtu du'aa hin godhan hin taane hayriin ayyaatu. Wayii hinaafta. amma kaamila amma kaamila. Ani hinaaf dhugaa inni shaayii Wajjin dhaggeeffata wanta. Kennii tokko walitti makina. Ayyaa kaamila. Ya Allah. lafi kan kaamila. Maal daddasan sila dur fudhadhaa. Sadaan sodaafte. Sodaatiin inshaallah anaa si boodaan jira. Maa sodaata Rabbii daawwattoota si keenya jira. boodaan jira. Garuu ana dhugumaan hojjaa jira dara Kaamila. Kaamilaan hin taatu wanta kaamila Awwa gaarii gaa. namaa si dubbisa. Abbaa maal jedhu? abbaa yuutuub beekamaa taata. Masha Allah tabarakallah. Sabiskiraabii kiyye. Kuma dhibbaan akka nu laaltee biyyeena Yuutuuba beekamtuu taataa jedhani. Kunillee carraa baay'ee das nama jiru. Carraa bareedaa bahee fi Nabira ga'u ka'e. Baga gammade. subscribe, like, Aamin. godhanii baga wajjumaanuu gammadee. gaafa sodaatanii hin taane. Roosaan. carraaggee beekamaadha hafe isin keessaa isin hunda jala hafe yoo na hafe gaafii laallatu Ati illee naas ilaali. Kuna jaalala nara kun namoo. Ati nama beekamaa taataa ati illee. Wallah. Ati nama beekamaa tatanaan jedhanii yaa daawwattoota keenya haa ta'uu dhala deebi'aa beekamtuu ta'uuf deemaa like, subscribe, share akka yaa godhan Rosa Tube. Wayi wayi. Beekamtuu. Kaamilatu yuutuubii beekamtuu tataa naan jedhanii. Anillee beekamtuu naan jedhanii. Miiliyoona 50 san keessaa kumni inni Carraa sadaffaa Subscribe na fuudhaa. godhe. Ammoo akka isin ijoon wanta dinta sabba kilaalis kaayibsan tuqa. kanaasii beekaayef Jechuun dandeessu daawwattoota keenya. Sabkilaalis. Anaa sirreessaa. Anaa sirreessaa. kanaasii biyyeet Na dhaggeeffadha daawwattoota keenya Roozaatu hedduu waan isin irraa argaa jirtuuf gamanummaan dhaamsaan isinii godhu tokko subscribe, like, share godhaatii guddisaa. Ati yoo akkam yoo akkasumas ati illee.
Ani Fudhadhu inni fudhadha. Lakki. Waan jettanii qabda isa. Waan jedhu irratti YouTube irratti. Oo chaansii kiyya ilaalee kee daawwattoota kiyya. Carraa jedhe chaansii. Daawwattoota keenya wanta kan isin dhaabatu. Duuba maal gochuudha? Nuti subscribe, like, share godhuudhaan isin